Arra warri tottolfatee intala miciyyoo duute san rabbi rahmataa godhuu fi sii boo hundi isaanii warra bultii sii diigee bar. An qoradheetiin irra ga'ee bar. Taajuun waraqaa hin qabu. Kana ka waraqaa hin qabne biraa maal goota? Ati bereedduu tana, ati lookoo tana, tujjaara meeqee heerumuu dandeessa? As dhaytaa kunoo nuututti si geessa nuus haya koottaa gaarra. Lubbuu micoota namarra murteessisiiftanii. Yaa hattoota, ani isiniin beekaa bar. Si gale. Eenyu kataatan, eenyu lal aboo wallaahi silaa an afaanuma biroo tokko beeke wallaahi ummata kana ni mala. Icci! Ummata yoo jaarsi kee bereede qiyaamaan isaan qabatti. Yoo jaartiin tee bereedde qiyaamaan isaan qabatti. Yoo dalagaan sii qaceeltee maallaqa qabaatte qiyaamaan isaan qabatti. Yoo Rabbi sii laaffisee barattee aangoo harkatte qiyaamaan isaan qabatti. Yoo Rabbi sii laaffisee dalagattee maallaqa harkatte qiyaamaan isaan qabatti. Meelaan Rabbi sodaadhuuti. Waan akkanaa keessaa dhalan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Si galee? Waan akkanaa keessaa dhalan. Waan akkanaati wajji Oromummaa himachuu jira. Si galee? Mee arra namni maqaan hin badin namni Oromoo barata nama jabarraa qabe Abiyyi Ahmad Ali aktiivistoota Oromoo hojjettamu qabaataa Oromoo hojjettamu beekaa Oromoo hojjettamu namni ummanni haasinni kun maqaan balleessinni jiraame. Barkun kakkanaati, barkun kakkanaati, barkun kamii xiqqishoo ifuma bira gad deebisuuf. Namni immoo ambiti yoo namni xiqqoo jaartii takka bareedduu fuudhe maashaa Allah aboo rabbi wajji si haa bulchu aboo umrii waliin isin haa dheeratu ilmaan keeyrii isin du'aa argaman. Je'eeti nama eebbisa ummanni biroo. Kun ammoo yoo arge si gala dardarrinis yoo jaartiin tee xiqqoo fuulli sii ife yoo xiqqoo bareedu ta rabbi sodaattu ta imaana qabdu yoo hin taane ka'an kaafate arruma kaafata. Ati itti laffaatees overtaayimii dalaydee itti liqeeffattee itti rakkattee itti cinqamtee biyya tana fidda. Inni kaafate jala ka'e. Ka ifiifuu bakka bulu hin qabne bara. Si gala. Si gala. Ka ifiifuu bakka bulu hin qabne. Hoolaan. Si gala. Ka yootti dhiyaatte cincaa qaamasii kana waan saniif jala yaanii I have no idea abba gaafadhu. Karaan jala hanga bultiin tee diigamtuu hanga bultiin tee facaatu si gale hirriibuma hin qaban gara. Yoo namni tokko wal jaalate intala tana bira dhaqanii intal gurbaa akkasii jaalatta kana ka farshoo dhugu kana kan dalagan kana ka mixirqishoo ta'u kana ka haadha isaa miti maallee hin ergine kana ka warra isaaniiti bar ati warra keessanii ni ergita farshoon dhuydu ni dalagatta ummatuma sirraa haasa'u kana hin beektu wallahi. Manfu'aa keessatti bakki ummanni kun itti wali qabame takka kheyrii hin qabdu. Takka an siifiin hima. Manfu'aa keessatti akkam wal godhan? Akkam wal godhan? Minisootaa keessatti akkam wal godhan? Jarman keessatti har'a artistii kana xiqqeessanii. Gurbaa silaa fuuldurri isaa gartee sabni itti fayyadamu kana xiqqeessanii. Itti wal ga'anii akka waraabeessaa. Ilmoo san nyaachuudhaaf qiyaamaa kaa'anii miciyyumaa rabbi rahmataa godhuufi. Sigale cufti itti dawwale. Warri arra bobboo'uuf kun hundi kijiba Oromoo anaa si hima. Kijibduun saree wasayni warra jalaa baase. Eega baaftan maa fudhattaniin kutinaani miciyyoo rabbi lubbuun isii haa baatu. Eega baafattan eegatti kijibdan maaliif ichi deebistanii ajjeesisiiftan? Maan kutatinaani? Lubbuun isii haa nu haftu. Inniniis haa nu hafu. Amma nama meeqa dhabne? Isillee dhabnee isallee dhabnee jechuudha. Yaa wasakoota laa dalagaa teessan. Diiguudhaan tokkoffaa tolchuun isin bira hin jiruu jechuudha. Cufa yoo xiqqoo ol jee ifuma bira gad harkisu. Cufa yoo xiqquma gad jee bira gad harkisu. Aboo akkamuma taana maaluma keessaa rabbi nu dhalachiise buleessa kiyyaa rabbi sodaadhu. Laala amaaraa kana mee qafoo isaaniiti bar diriira aantee xuruunoo maarree jedhanii faarsanii ol baasanii bar. Arra hayyuu meeqa salphiftanii afaan qabsiiftan. Goota meeqa ka silaa arra hawaasa kana jaaru asirraa. Salphiftanii afaan qabsiiftanii galchitan. Yaa wasakoota diddiga. Ish! Anaa isin dura taa'ee haasa'u kanarra maal dalaydan? An garuu dhiira dhukkee isinirraa kaase, isin facaase, tuujee isinirratti tufe. Ismaartii haadha manaa waan hin fuudheef jecha. Warra isin dhageeffan, warra isin hin bulle, warra gartee dammaqa biyyarraa eegalee hanga asii qabu. Si gale sawwaan hin fuudheefin isin jalaa bahee maal na gootan Minisootaa tana keessatti? Maal na baaftan Minisootaa tana keessatti? Anarraa eegale. Dulloonni asi dawwalee, mana kiyya dawwalee maal godhuu ture? Telefoona haadha mana kiyyaa barbaaddatanii. Wayi kun kakkana, wayi kun kakkana, wayi kun ka asirraa iyyaa oolu, ka asirraa nama arrabsaa oolu, wayi kun si jeesa, wayi kun maarree duutee hanga arraa wajji jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isinii du'ee jechuudha. Yaa haasidoota, yaa warra bultii miciyyoo qaxara cabse, isini gurbaa sanii miti. Intala taa'uu dhoorkitanii, telefoonaan taa'uu dhoorkitanii, dhalaa dhiiraan itti dawwaltanii. Kana jalaa bahe waraqa qaba. Farshoo dhugaa oola. Guyyaa dheeraa gidaara tumaa oola. Akka ijoolleen luka ol qabee TikTok irra oola. Lukaa miti, hudduu isaa ol qabee yoo oole dalagaateeti. Yaa wasaytitti. Yaa wasayticha. Dalagaateeti sun. Waan fedhe yoo godhaa oole dalagaateeti. Dhuftee sitti himatte, silkii isii barbaaddanii jalaan baafne. Baaftanii maa fudhattanii yaa'inaan? Maachi deebiftanii ilmoo xiqqishoo qaxara cabsitan. Rabbi qaxara isin haa cabsu, yaa dulloota duutii irraanfatte. Ish! Ummata aadaa fi safuu qabna jaa miidiyaa irra yaa'anii san. Aadaa fi safuu tam qabdan. Diidanii fixxanii, namni diigamee dhume. Namni xiqqoo isin keessaa qabeenya harkate, yaa Rabbi, nama kan akkamis salphifna, halkanii guyyaa qaatiraa dhabdan. Yoo namni tokko fuula bareede, intalti abaluu takka fuula bareedde. Si gale, intala tan akkamiin maqaa balleessina? Xiqqaa guddaan keessan akka waan walirraa dhaaltanii. Ish! Arra eenyuutu tokkoffarra dhaabbatee Abiyyi Ahmad arrabsu jira? Hanga Rabbi aangoo kenneefiif kana. Abiyyi bara osoo aangoo tana dhabe amma ni faarsitanii bara. Hacaaluu Hundeessaa fakkeenya fudhadhaa. Uummanni mataan fayyaa qaba. Hacaaluu Hundeessaa gaafa inni jiru mana jaarrate. Wuuy jedhaniitti iyyaniiti, eega inni du'ee biyyee ta'e goota godhatanii kunoo asirra dhawatanii taa'anii. Kana gaa uummata akkanaa kanarraa dhalannee, si gale. Miciyyoo tana gaafa isiin naga aboo gurbaan na hudhee jette jan, micoon tun Rabbi rahmataa godhuufi. Si hudhuus numa taa'ii. Warruma gartee akka inni hudhu goosise san, gurbaan na hudhee koottaa na fuudhaa, karaan deemuun beeku. Kadhachuu turte intalti sun, Rabbi rahmataa godhuufi. Dura dhiisanii ajjeesisiisan. Bultii keessa akaalifa naqanii. Bultii keessa akaalifa naqanii, eega bultiin akaalifni seene. Dura dhiisanii biraa kutanii jechuudha. Namni hinaafe, namni gartee miciyyoo bareedduu san fakkaattu dhiisi, wanta fuula udaanii hundaafuu yoo hinaafaan kan si qabdu taate, ta fuula udaanii tanaan Monaalizaa si fakkaataa jechuudha. Hay. Mee akkamuma ta'uu namni isin duraa baa, Rabbi sodaadhu. Mee akkamuma ta'uu ilmi namaa kun isin jalaa najaa baanaa himi. Mee naa himi. Namni maqaan hin badin ni jira dhugatti, namni Oromoodha je'ee la ammaa laayifii asirraa qarshii takkan harkatu. Fakkaattonni kiyyaas qarshii takkan harkatan. Saba kanaaf dubbatan. Warra saba kanaaf dubbatu kan isin hin xiqqeessinii jira. Bareedduu saba kanaa tan isin hin xiqqeessinii jira. Maaski moo maayiki, intala huccuu aadaa Oromoo garsiiftu san akkam godhuu turtan? Isii fakkaattanii miisayya waliin barreessitanii. Si gale? Isii fakkaattanii, qaadhibaa isiitii fi isii fakkaattanii miisayya waliin barreessitanii maal godhuu turtan, naa himime? Dhihuma tana maal godhuu turtan? Ha isin ummataa Rabbi sodaadhu. Maqaa isaaniitiin Feesbuuka banattanii maali, eessa bulte? Dooktar Naafii Adii bira bulte si dhagayeetiin jira. Bar ifumaa miiseja Feesbuuka banatanii ummata san fakkaatanii bultii ummata sanii lixanii diiguudhaaf. Ummanni waan ummata barate ta'eef, ummata ismaartii ta'eef itti koflanii bira kutanii jechuudha. Osoo ijoollee xixiqqishoo mataan isii qacalee taate, takka amma taajuu kana taate, huuy jettee isaan amantee nama isaan seete. Bineensa huccuu uffatee deemu. Bineensa huccuu uffatee deemu kanaa jecha kaatee kuttii jechuudha. Uummanni itti kokkoflee akkam gootan mee naa himi isuma san fakkeenyumaan sii kenna. Fedhanaa wal lolan fedhan dhimma keetii ati. Yoo dandeeyse caljii ijoollee lamaanuttu dawwalii loliini. Yoo dhugaa kan ilma namummaaf araara dhugaatii kan deemtu taate. Ammoo message Facebook irra bahanii eda eessa bulte? Mana kootiin jira. Mana kee kamaal jirta? Naaf yaadii si gubbaa buleemi? Maarreetu si gubbaa. Akka kunoo message isaanii ilaalaa Oromoo deema. Maaskii fi thank you Faatu. Maaskii fi maali gaa mularee jette uba. Si galee yoo namni xiqqoo bereete hamilee cabsu. Okay, intalti sun uffata aadaa beeksifti. Simboo qabdi. Bareedduu san. Okay, Oromoo yoo ittiin dhaadatte hoo? Mee ilmi intalti Oromoo takka yoo akkasitti nuu mul'atte alhamdulillah. Ilmi Oromoo tokko yoo prime ministeera nuu ta'e alhamdulillah. Wallisaan Oromoo tokko jaartii bareedduu takka yoo nu harkate ati ta biroo barbaaddan ta isaa tana dhiisiifi. Rabbiin ardi bal'ise. Bareedduun bakka iyyuu guutte ibiddum intala takka yoo namni qaadhimate ijatti baasan. Yoo namni isiin fuudha jee dubbate ijatti baasan eegalan kana silkii isii barbaadatan. Tamtu tamirra haasidaan beera kana laa. Ka ozoon hudduu lafa riiduu hudduun tun sujuuda baafte tanatti fidan sii gala. Ta ozoon hudduu tana lafa riiduu wallaahi. Haasidummaadhaan. Amma kaa gartee haadha mana kiyyaa faa hoggii karatti arge. Barka akkatti na bahu ka hoggii na arke akka sheeyxaana nabi arketti kana sujuuda buutu hoggii haadha mana kiyyaa arke. Uuy, ati jaartii namicha saniiti uuy. Bar isii tana anaa kana busheessuuf itti kobaltee bira kuttii jechuudha. Si gala. Smart nama waa beeku. Bultii isii malee gartee wanni alaa afaan banu tun takka akka isiin fayyadne namni akkasitti beekuu qabaa jechuudha. Yoo nama akkasi bilchoo san hin fuune rakkoo guddoo irra geessaa jechuudha. Si galee? Ummata gartee haasidummaa silkii namni takkaa silkii nutti hin dawwalin hundi kun kophana dawwala. Kun kopha isi dawwala. Taajuus exactly same history. Jaartiin tee arraas oolte bar warruma fuudhee kute kanaantu kaanitti hima. Jaartiin tee arraas oolte, jaartiin tee achi bulte, jaartiin tee kana taate ummata hudduun sujuuda baafteen siin jee bar. Dubbii dhumatee bar. Al sujuudu minal huddu yoo arabni jee kan hudduun sujuuda baafte jechuudha. Si galee. Osoo haasidummaa hudduu tana lafa riguu. Warra Ameerikaa dhufee takkaa dalagaa seenee hin beekne. Ka ummata waliin fixu asii Kanaada dawwal, asii Awurooppaa dawwal, asii Afrikaa dawwal, South Africa dawwal, addunyaa tanarra afaan Ingiliffaa kana cabxeen beeku. Maaliif gabbeen baratu? Guyyaa dheeraa rafaa oolaa halkan kana shiishaan mataa gareef galche hudduu tana lafa rige si galee. Kana beera kana dalagaa kanaa qabuu jira jechuudha. Obboleeyyan kiyyana manguddoo sheeyni qeensiin abbootiin gadaa ummanni guddaan biyya alaa tana ni jirra jettan ummata kana hawaasa keessaa qaba. Ummata kana hawaasa irraa dhaabsisa. Amma bilxiqinnaa heerumta bilxiqinnaa jala teessa bultii qaadhimaa meeqaa qaadhimaa dhiisee amma sheena'u jira. Maybe qaadhimaan isii sun biyya dhaqee fuudhe takkaa isiin biyya dhaqxee heerumte takkaa isiin asuma Kanaadaa kana dhaqxee heerumte takka asuma state biroo dhaqxee yaa rabbii khaaliq bilisumma jaanii intala abaluu intala warra bilxiqinnaa akkamitti fuuta jedhanii ilma warra bilxiqinnaa akkamitti heerumta jedhanii namicha bilxiqinnaa jala akkamitti teesse jedhanii bultii diiganii bar ilmaan afuriin qaba ilmaan sadiin qaba na darbee kute huuy akkana maraatu jiranii jechuudha. Duraan maa if hin dhageeffatin teessee maaf itti naasee? Si gale shamarran keenyaas yeroo hunda laal bareedinni mana keetiin ati bareedduu lookoodha qalloo morma dhundhumaati je'ee kan namni si kabaju yoo jaarsa kee kabaje. Jaarsi kee fedhu haa fokkatu fedhu haa bareedu alhamdulillaahi jiibira ta'a. Yoo namni dhufee si dubbate hoo, no, kana Rabbi naa qoode. Waraqaas isaa wajjin harkadha. Beela'u isaa wajjin beela'u. Dheebodhu isaa wajjin dheebodha. Nasiiba kiyya Rabbi naa kenne. That's it. Tun durriyyeen mataa qalama gootee mataa kana ol jechaafte kijiba kana Rabbitti buuse, hudduu fi afaaniin haasawa sii galee. Carrumaa hun kennuuf akka isiin dubbattu. Hanga isiin meeshaa guurattee mataan garagalee eeysa jirta boo dhufee jettee ceehaa miilaan itti dhuftu. Si galee. Mee maal godhaaf bultii namaa diige? Obboleeyyan keenya, Rabbi imaana nu haa kennu. Rabbi obsa nu haa kennu. Rabbi sabrii nu haa kennu. Si galee. Bakku wallaahi bakka feete deemi ilaali. Bakka Oromoon itti heddummaattu. Yoo ati dhiira jabaa, dhiira dhugaa ta'uu baatte. Si galee. Yoo ati gartee miilarraa eegalee hanga rifeensaa dhiira jabaa ta'uu baatte, afaan Oromooti siif gala. Laal, bultiin tee dhukkee turraa qaba. Dhukkee turraa qaba. Obsa qabaachuu, dandeettii qabaachuu, sheeyxaana galfachuu. Amma obboleettiin teenya kutte. Amma teessanii warri Jarman jirtan, Koomunitiin Jarman jirtan, tabaatanii akkasi sima Jaawar hunda simattan sun, dachii sossooftan sun, wanni kun artii jechuun ka Harargee qofaa miti. Artii jechuun ka Oromoo qofaa miti. Ka biyya Itoophiyaa guutuuti. Nama afaan san dhaga'u guutuu, nama dhimmi biyya sanii na galcha jiru guutuu artiin si galee ka isaatii jechuudha. Ilmi namaa ni dogoggora. Yes. Ilmi namaa wal fixaa jira bara. Du'a garuu dhalaa tana miskiina miciyyoo qaxara cabxe tanaan nu gaddisiisu jira malee ilmi namaa halkanii guyyaa wal fixaa jira. Duutii haaraya miti. Garuu inni adabaaf seenee jira. Silaa har'a Facebook irraa boo'uu baattanii, YouTubeiin, TikTokiin followii guddisuu baattanii, mucaa isaa san halkan tokko bakka jarri akka nama godhu ni beektan, warri Awurooppaa ilmoo fuudhanii itti nama jalaa amantii irraa jijjiiran. Namni tokko amantii jijjiirrachuun Rabbi biratti balaa guddoo ni beektan. Mucaan kun joolle bishaan haati taatu kaayiruu jirti. Koominiitiin maal eeyte? Artii keetii bar. Dogoggora haa seenu, doesn't matter. Dogoggora seene maal miciyyoo duute sanoo akkam godhuudhaaf karoora lafaa qabda? Uummata Oromootiin mari'atte, miidiyaalee Oromoo irra dhiyaattee mari'atte, maal eegu jirta? Akkuma duraan cal jettanii bultii gaafa bultiin diigamtu. Gaafa gartee gurbaan kun na sodaachisee jira, na fuudhaa jettanii, lakkii taa'i jettanii. Ifiifuu osoo taa'i jedhanii ni bar gorsanii akka isiin teessee bultii isii qabattu godhanii asiin buloonatti micciiraa. Nama waraqaa hin qabne bira, nama miitirkishoo hin qabne bira, nama kana hin qabne bira, nama miilliyyoo hin qabne bira haasoyin isaanii kanaa jechuudha. Si galee? Kana hunda amma bira kuttanii mucaa san fuudhuu qabdanii. Especially namni Harargee fi hin jiru. Pu ish. Wallaahi har'asi waan qabdu dhadhawadhu. Mucaa san baasichi. Haadha bira fidi. Qabso jechuun tana. Qabso jechuun hawaasa ijaarameetu qabsoo godha. Jaalmarroo maarree marroo je'eeti waan guyyaa dheeraa dalagaa ture fuudhee miiza namarra kaayee biraa deema. Miskiina kana haadha bira fidi, mucaa san bira. Artii Oromoo tokko gargaaruu jechuun saba san miliyoona 40 yoo ta'e 40 gargaarti. 60 yoo ta'e 60 gargaarti. Artiin namni mataa ol qabata. Artii Oromoo jechuun Oromoon gartee library Oromoo jechuun. Artiidha ka qabsoo Oromoo tanan nu kaase. Artiidha gartee ka gartee calaqqisee rakkoo sabaa kana dubbachuu ture. Arraa artiin kun dogoggora seenee ilmoo takkittii isaa san faranjii harkaa yoo fuudhuuf dadhabde, artiin kun maal sirraa barata? Ilmoo takkitti mucaan diliin qabu bar. Mucaan du'a san keessaa isa harkan qabu bar. Du'a gartee san keessaa isa harkan qabdu ilmoon sun. Ilmoo takkittii san yoo baraaruu dadhabde, inni isaa fi seera biyyattiiti. Jaalateetti seeneemi. Walleen an deengadda post godhe deem caqasi. Waan inni jiru, waan inni dabarsu jiru, yoo walaloo fi yadaloo waan isi dhaamsa isiin dabartu kan sammuun ta'ee yaaddu taate, waan inni dabarsu jiru nama dhaammatu jiru. Nan ajaa'ibinii jaa, bishaan waan keessaa goosa. Dubbiin na oofu jira, nan ajaa'ibinii, qophaawii jaa sii galee. Micoon osoo nama dafee walaloo adda hiikkatu taate, waan san laaltee toora sanitti maltu jechuudha. Is okay. Rabbichi irra kaa'eef. Doesn't matter. Kutte, wanni kute hin deebitu. Waan dhufu akkamittiin wanni kanaa ganaa hawaasa kana keessatti mudanne hayyootaa fi beektonni lafa kaa'uu qabda. Nama hawaasa keessa deemee waan akkanaa diigu. Dulloota gonnobbee gartee hawaasa keessa deemee diigu. Hawaasa diigu. Dardara gartee mataa fo'aa oolee guyyaa dheeraa eenyuutu dalaga kutee? Abalu dalaga jiraayii? Jaartiin abaluu ijaan nama lallaaltii, dhiiroo mana abaluu dhaquuyi? Je'ee gartee ijoollee diiguu deemtu. An amma asirra waa hunda dubbachuu hin barbaadu. Waaniin information qabuu fi everything nama haasoyni kiyya nama mataa qabuuf ni gala. Ijoollee akkasii lukkicha mataa qalamaa, lukkicha mataa foohee beera keessa deemaa oolu kan dalagan, ka kofoo lafarra shorroysaa oolu. Sigale waan irraa feetu hin beeknu, nadhoon luylufa feeti ja warri biyya teenya huggi darashu. Nadhoon bakka ati tottolfattee urgeeffattee shittoo kana kaafiggoo bakka addunyaa tanarraa qabaataan suma, beekaan suma. I don't know, sammuma akka uumaa ani tana keessan galu si galee sun uumaa rabbiiti. Waan akkasii san qaba. Hawaasa adii kana faa laala, ijoolleen isaanii yoo durriyyoomte bakka gartee gorsanii jira, bakka gorsaa san geessanii bara walitti qabanii. Oromoon waan akkasii baafadha. Hawaasni keenya hedduu wal diigaa jira namni. Namni hedduu wal facaasaa jira. Namni hedduu wal madeessaa jira. Siyaasaa dheengaddaa tana kaabbu taafaan fakkaattonni akka kaabbu taafaan duuna awwaalina ittiin kennina irraan fuudhinaa, gaafa durriyyeen dhaabbattee sammaa qabattee as kunoo mana kiyya kana duuba wal ga'ani. As duuba dhaabbatanii gaafa tana nurra labsan, hayyuun gabbahee aboo waan akkanaa dhaaba. Sheeyni gabbahee aboo waan akkanaa dhaaba. Qeensiin gabbahee aboo waan akkanaa dhaaba. Waliin jireenya hawaasummaatii fi siyaasaa wal adda jee namni dura dhaabbate hin jiru waan sana. Hoolaan guyyaa asii mana nyaataa hunda nutti nu mar'ataa bahee jechuudha. Kun maali? Waan akkanaa tana silaa hawaasa aadaaf safuu qabu taate, gaafa xixxiixaan dubbii mana taajuu shurrubbee keessa kaatu bakka itti himattu beektaa jechuudha. Qaaniifuu hawaasa keessa karaan gabba'u hin jiru jaa, haasidichaa fi haasidittiinis toora mana keetiin baatu jechuudha. Osoo hawaasa aadaaf safuu fi kana qabu taane. Si gale, saniifuu ummanni keenya aadaa fi safuu ifii bakka deeffachuu. Dheengadda gaafa nurra murteessan san dubbirra sii deebuuf, namni tokko, sheeyni tokko, qeensiin tokko, si gale, hayyuun tokko, jaarsi mataa harrii tokko, aboo jarri kun maal balleesse? Abiyyi deeggaruu yakka? Abiyyi jaalachuu yakka? Badhaadhina deeggaruu yakka? Hawaasummaa fi amantii, hawaasummaa fi siyaasa maaltu waliif fide? Jara keenya, wanni kun nu diigaa, dhaaphaa. Wayi jettanii gaafas waliin dhaabbattanii nuun labsitanii jechuudha. Arra akka gootan wallaaltanii, waan san akkatti fix gootan wallaaltanii waliin maraachuu jirtanii. Akkatti nu dubbiftan wallaaltanii, akkatti fakkaattota kiyya dubbiftan wallaaltanii waliin rakkachuu jiru. Osoo rakkoo san keessa dhaabbattanii no jettaniini, arra gartee tun hundi hin dhuftu jechuudha. Wali garaan baduun, jaarsi jaartii hiikuun, aboo biyya tanatti baran siifiin lakkaawa. Waan ummata baasu jiran, keessattuu dulloonni diyaaspooraa waan gartee bultii namaa godhu jiran, yaa ijoollee teenya. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul. Rabbi sitti hin fidin. Tun bara irraa lubbuu bahe intala tana bar. Rabbi rahmataa godhuu fi lubbuu bahee mul'attee bara. Meeqaatu shukkara mana shukkaraan qabamee tarree galee ciisu jira. Wallaahi halkan guutuu dhaabbataa bulee kan nyaatan nyaanne akkasi jigee hiree isii bitee fidee fi dirree xayyaaraa tana jalaa fudhatanii jira. Manguddoon biyya tanaa afaan waa takka ittiin dubbate. Mirga siitii jetti faranjii wajji dhaabbatte. Obboleessoo aadaa fi safuu qabnaa bara. Warra akkasii wal abaaree amma dhala dhabdee kunoo goggoytee teessu. Memma jiisaa gaa kunoo. Taas jirtu ni beeytan isin hundini. Ta dhala dhabdee dirruma xayyaaraatiin kaatee kutte rabbi si haa goggoysu jeen. Ah! Yaan talkaafadheetiin si eege na goggoysitee jee rabbi si haa goggoysu jeen. Wallaahi akkasit dhala dhabdee hanga ammaa taa'u jirtu kunoo as Minisootaatti. Osoo hayyuun dura waan kana fix godhu jiraate, osoo gartee hayyuun dura gartee waan jireenya hawaasaa kana tolchu jiraate, arra tun nun mudattuu jechuudha. Arra duuti tun hin dhuftuu jechuudha. Meeqa jaartii jalaa fudhattan? Meeqa achaa sappoortii kafalu jira ilmaan keessaa jaartii ariisisiiftanii? Jaarsaa jaartiin adda addaan mana kireeffatanii meeqaa wal fixu jira. Abbaa fi ilma meeqa waliin fixu jirtan. Haadhaa fi intala meeqa waliin fixu jirtan. Biraa bahi umriin tee ama 18mi maal goota asii abbeesit dubbata asii haateesit dubbatti ama 18mi deemi kireeffadhu jedhaniin si gale. Intala muslimaatiin bar. Intal ati muslima Kara kaan Oromoodha. Adabadhuu taa'i warra keessan bira namni ji'ee gorsu hin jiru. Obboleessoo aadaan teenya eessa kutte? Safuun teenya eessa kutte?